jiraan nagatee manaape faayyo hunkaan xiloosh xaffa namni duruu wanda lama isi bakka arka ani omaan goone isumatu nagatee deeme omaan goone gaafa daa'ima biraa fiddee hoggaa meeqa eega waliin jiraatte booda daa'ima kanan qaba urufaa jettee gaafa fiddu sanii jirraan dhuguma na waliin jiraata jettee yaadde turteeyyuu faayyo nuti haadha kee baay'ee jaalannaa baay'ee kabajnaa haadha faayyoo ijoolleen biraa jiraachuun oolu maal haadha faayyoo siin jenne haadha faayyoon jedhaman isaan baay'ee sin jaalannaa umurii dheeraa nuuf jiraadhaa garuu hojiin intala keessanii baay'ee nama saaffalchiisa baay'ee nama qaanessa jechuudha. Intalli tuni wiigii fardaa godhattee baay'ee dhuma kanaa baxaamii xaggabdee jirti. Armeen koo dhufnaanii jirraa yaadee maaliif jennaan baay'ee tokko na kaffa'ee jira waan ta'eef armeen koo dhuftee jirraa manaa dhabdee baay'ee irratti wal lolta jettee dhagaafattee faayyoo gaafa nuti adabadhu taragaagga'ii jireenya kee jiraadhu namatti hin bu'ini nama hin tuqini siin jennu baxaami baqqaa nu diddee jirte jechuudha. Baxaami tokko nurratti ofii axagarrartee jirta sii galee ammaan tan ammoo eega jirraan haadha manaa dumbush bushee sana argatee wulliqqi jedhee si biraa deemeti akkasitti jirraan siif mul'atee jira jechuudha. Kino argite mitiiree jirraa jiraan eenyu akka ta'e baga argiteedha. Bakka amma jiraanii eenyu akka ta'e baga argite. Nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaalaa Itiyootuub waan akkam fayyaa jirtu annagaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'u. Sinis baga fayyaa taataan baga har'a geessan siniin jechaa warroonni chaanaala kanaaf haarawaa taataan laayikii, sheerii, sabiskiraabii gochuudhaan gara maatii chaanaala kanaatti dabalamaadha. Egaa oduu kiyyaa fataffatuun dhufe jechuudha. Oduun sunis maal seetanii jirraanii akka faayyoodhaan gargar bahee haati faayyoo dhuftee immoo jirraa gaafa gaafattukaa faayyoon hin boosse jechuudha. Goosh bagabochi goosh hojii keeti gaafa nuti adabadhuu taa'ii olii gadi hin utaalinii wiigii mataa keetti xaxxee rifeensa fardaa mataatti xaxxee wulliq firixi jettu taragaagga'i siin jennaanii diddee jechuudha. Kiyyumatu caalaa jette. Amma immoo bakka jiraanii intala dumbush bushee intala bareedduu wallaggaa sana eega argatee eega inni fuudhee wanni si boochisuuf maalin taragaagga'i tasgabbaa'ee jiraadhu. Sii galee kanaaf jennaanii wanna boochuuf hin qabdu. Maazar sin immoo sinitti hin dhagaamin oduu intala keessan hojii ishiin hojjattu gochaa ishii jechuudha. Gochaa ishii osoo gadi guurree sinitti himnee jechuudha. Sini lammaffaa mana mashiitiyyuu mana intala kooti jettanii ishii birayyuu miilli keessan hin ga'u. Sini galee har'a ammoo ishiin jirraan nagatee deemee ijoollee koo urufatti gatee yeroo ishiin jettu kana dhugaa sinitti fakkaachuu danda'a. Garuu balleessanii intaluma keessan kanarra jira jechuudha. Intala kana nan beeka sin akka sunxuuxxanii guddistan jechuudha. Garuu intalittiin gadhiisii taate keessattuu eega adaamatti galtee gadhiisii taate kan ishiin ooltu asfaaltirraa kan ishiin gootu meekaappii ijafaa dibatti hidhiifaa dibatti wiigii fardaa eege fardaa kana faadhaatti surumayyuu jirraadhaa fi hin ajajamtuu jechuudha. Sinii galee malee nuti jirraa jaalannee
faayyoo immoo jibbineetii miti. Isinii gala miti maazar. Faayyoo jibbinee jirraa jaalanneetii miti. Nuufi isaan lamaan iyyuu osoo waliin jiraatanii jaalala isaanii waliin gaggeessanii akkuma maatii horatan kanatti ijoollee isaanii waliin guddifatanii nuti baay'ee tokko jaalannaa jechuudha. Garuu intala keessanii baxaamii xaggabde jechuudha. Baxaamii xaggabdeeti faayyoo jaalalaatiin baay'ee xaggabde jechuudha. Ishiin xaggabdeet gaafa inni jiraan itti dubbaturree ajajamuu fi hin dandeessu yeroo hundaa jecha faallaa ta'e itti deebiste jechuudha. Baay'ee qoofte intalli keessan baay'ee qoofte jechuudha. Garuu immoo har'a jirraan gaafa manaa dhabamu gaafa namni daabboo muru dhabamu akkas boo'ushii ana baxaamii naas dassate. Beektu miti baay'een gammadee jechuudha. Maaliif jennaani jirraan eenyu akka ta'e hin barti. Jirraan eenyu akka ta'e barti. Eenyu akka ta'e jechuudha. Amma irratti mataarra baatee jatu si bulchaa irra darbite jechuudha. Ani ofii gaditti as si bulche jetteen jirraadha. Ofii gaditti as si bulchaa. Akkamitti dubartiin takka dhiiranii ofii gaditti as si bulche jettee. Eenyu caalteeti ishiin jirraadhaan akkas jettu. Jirraa jechuun ikkoo nama miidiyaa irratti beekamaa, nama waa baay'ee hojjateedha. Ishiin immoo kaleessuma dhuftee sanuu nama yookiin abbaa manaa nama biraati hin beektuu fudhatteeti intala biraa urufaa qabdii fudhatteeti har'a immoo aniyyuu sin bulcheettiin. Jirraan immoo kana hin danda'u qaba. Inni kana hin danda'u cinqii kana fedhu jechuudha. Kanaaf jedheeti kan ishee dhiisee deeme malee intala keessanii jaalachuu dhabeetii miti jechuudha. Hojii isheeti kan akka inni deemu kan taasise. Kanaaf sin maazar baay'ee sin jaalannaa, baay'ee sin kabajnaa, dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee namatti toltu. Nuuf jiraadhadha, umurii dheeraa nuuf jiraadhadha. Garuu immoo hojiin intala keessanii baay'ee nama dabbaraa jechuudha. Hojiin intala keessanii intala faayyoo jedhamtu kana baay'ee nu dabbaree gurra nu qabachiise. Gurruma nu qabachiise. Kanaaf jennaani sin immoo sinitti hin dhaga'amini, sinitti hin dhaga'amini. Kinoo ishiin irree oolaa bittee sinii qaltee yaa ta'u garuu oolaa sinii qaltee jirti bakka jirraan dhababetti kaaqirri nama jechuun qiriidhuma. Kanaaf jennaan maazar sin baay'ee sinitti hin dhaga'amini, sin jaalannaa, sin kabajnaa, umurii dheeraa nuuf jiraadhadha. Long life maazar faayyoo ati garuu hojiin